Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmi namaa kun akka lamatti dhibama. Tokko qaama isaattu dhibamaa, tokko qalbii isaattu dhibama. Yoo qaamaa dhibaman, dawaan bootaan irraa argatan waan Rabbiin lafarraa nuu baase irraa arganna dawaa isaa. Yoo qalbiidhaan dhibamne ammoo waan Rabbiin samiirraa nuu buuse irraa argamna. Dhibeen kun garagara. Akkuma dhibeen qaamaa garagaraa, dhibeen qalbiillee baay'eedha. Dhibee waanyootu jira, dhibee gartanii jibbaattu jira, dhibee namni yoo si caale nama dadhabdutu jira, dhibee adda addaatu jira, dhibee nifaaqaattu jira, dhibee waan Rabbii jibbuutu jira, dhibee nama Rabbii jibbuutu jira, dhibee obboleessa kee, dhibeen akkuma dhibeen qaamaa baay'atu, dhibeen gartanii onneellee baay'ata. Dhibeen qaamaa baay'eedha. Dhibee ho'aa, dhibee caccabsaa, dhibee maali. Akkasuma onneellee dhibee qabdi. Dhibee kana hundaa'uu Rabbiin ol aane dawaa addaan nu godhee jira jecha. Dawaa bakka tokkotti argamutu jira ammoo ka Rasuulli Rabbii gartanii nu himan sallallahu alaihi wasallam. Inniin sun maali jennaan si argisiisaa, na eegi. Inniin suni dawaa kana kuno. Suuraa Faatihaa aayata 1rraa haga aayata 7tti. Aayaan suuraa Faatihaa tuni hiya alkaafiyatu shaafiyatu nun jedhan Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Waan hundaafuu isiin isinii geettii nun jedhan. Kanaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin irraa kaafnee haga wala daalliinaatti ganamaa galgala yoo qaraane, yeroo dhibee adda addaa ofitti nutti dhagahame yoo qaraane, Rabbiin dawaa nuu godha jechuu. Rasuula kennatu jedhanii, kanaafuu itti fayyadamnaaree nu amma.